Ashamaa harka fuunee daawwattootaa fi dhageeffattoota keenya. Oduu fi odeeffannoo saffisaan akka addunyaatii fi biyyaatti jiru bifa maxxansaan yookiin barreeffamaan argachuuf toora telegiraamii ardii miidiyaa neetwoork jooyin godha. Akkasuma toora chaanaal yuutuubii keenyas sabiskiraayib, laayik, sheerii fi mallattoo bilbilaa cuqaasaa dabalataan taaktookis mallattoo pilaasii tuquudhaan maatii keenya ta'a. Gabaabumatti pilaatfoormii kanneen akka feesbuukii, X yookiin Tiwiiterii, Telegiraamii fi yuutuubiin nu hordofuu dandeessu. Jalqabarratti hangafoota oduutiin eegalla. US ammallee Iraan meeshaa niikuleeraa ijaaruuf hin murtoofne jettee amanti jedhan qondaaltonni Ameerikaa. Israa'el irratti aarii guddaa kan qabu gidduutti Kamala Harris filattoota Arabaa fi Musliimaa filataniif sochiitti jirti. Haleellaan Israa'el Libaanos keessatti UN irratti raawwatte balaaleffannaa idil addunyaa argamsiiseera. Babal'inaa oduu guyyaa har'aatiif qabannetti yoo ceenu, namoonni fakkii dallaa hoogganaa warraaqsa Islaamaa du'aan boqotee Ayatollah Ruuhallaa Kaamiinii fi hoogganaa olaanaa Iraan Ayatollah Alii Kaamiinii agarsiisuu gamoo daandii Tahiraan irratti argamu bira darbani. Israa'el hooggantoota Hizbullaa ajjeesuu fi Israa'el irratti duuluudhaaf yaaliiwwan baay'inaan hin milkoofne lama dabalatee duubatti deebi'iinsa tarsiimoo Tehiraanii keessatti mudatus Iraan meeshaa niikuleeraa ijaaruuf murteessuu akka hin dandeenye ammallee akka amantuu qondaaltonni Ameerikaa lama Rootersiif himaniiru. Yaadni qondaalaa olaanaa bulchiinsa Baayidenii fi dubbii himaa waajjira Daayirektarri odeeffannoo biyyaalessaa Oodiinii irraa kenname kun jalqaba torbaan kanaa irratti Daayirektarri CIA Wiiliyaam Barniis Ameerikaa ragaa hoogganaa olaanaa sagantaa meeshaa niikuleeraa Iraanii bara 2023 addaan kuttee deebisee jalqabuuf murtee akka hin fudhanne ni madaalle jedhan. Madaalliin basaasaa kun haleellaa misaa'ilaa baalaastikii Tehiraan torbaan darbee raawwatteef haaloo ba'uuf haleellaa Israa'el sagantaa niikuleeraa Iraan irratti raawwatte kamiyyuu irratti mormii Ameerikaa ibsuuf gargaaruu danda'a. Pirezidaantiin Joo Baayiden haleellaa sana booda haleellaa Israa'el iddoowwan niikuleeraa Iraanii irratti raawwattu akka hin deeggarre kan dubbatan yoo ta'u, maaliif akka xumura sanarraa ga'e garuu hin ibsine. Dubbiin isaa kun pirezidaantiin duraanii Doonaald Tiraampii dabalatee Riippubilikaanota irraa qeeqa cimaa kaase. Beeksisa qondaaltonni Ameerikaa sagantaa meeshaa niikuleeraa Iraan balleessuuf yaalanii taasifamu tattaaffii biyyootni boombii niikuleeraa hojjechuuf taasiftuu duubatti harkisuu qofa akka danda'uu fi murtoota Iraanii kana gochuuf qabdu illee cimsuu akka danda'u yeroo dheeraaf beeksisaniiru. Hundi keenya iddoo kanaa of eeggannoo guddaan ilaalaa jirra jedhan qondaalli bulchiinsa Baayiden. Ergamni Iraanii dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti Niwuyoorkitti gaafii yaada kennuudhaaf dhihaataniif battalumatti deebii hin kennine garuu Tehiraan sagantaa meeshaa niikuleeraa qabattee akka hin beekne irra deddeebitee haaltee jirti. Israa'el irratti aarii guddaa kan qabu gidduutti Kamala Harris filattoota Arabaa fi Musliimaa filataniif sochiitti jirti.
Qeeqxonni imaammata baha giddu galeessaa irratti jijjiirama malee walgahii itti aanan pirezidaantii Ameerikaa miseensota hawaasa harkaa filataman waliin taasisan irratti gaafii kaasan. Onkolleessa 4/2024 magaalaa Filaantii Michigaanii keessaa Waashingten DC biyyattiin Gaazaa fi Libaanoosiin keessatti waraana geggeessaa jirtutti deeggarsa hin sochoone Israa'eliif qabdu kan dhageessistu ta'us kaadhimamaa pirezidaantii Diimokiraatii Kamala Harris filannoo ji'a dhufuu dura hawaasa Arabaa fi Musliimaa Ameerikaa keessatti deeggarsa argachuuf yaalaa jirti. Torban darban keessa itti aanaan pirezidaantii Ameerikaa fi gareen ishee hooggantoota hawaasa Arabaa fi Musliimaa waliin walgahii kan taasisan yoo ta'u, namoota dhuunfaa fi gareewwan Musliimaa paartii Diimokiraatawaa ishee waliin hiriiraan irraa deeggarsa argachaa turan. Garuu leelliftoonni hedduun hanga Haaris waadaa Israa'el hidhachuu itti fufuuf galtee eegdee fi deeggarsa haal duree tokko malee pirezidaantii Joo Baayiden michuu Ameerikaaf taasisan irraa of fageessuu diddeetti. Filattoota Arabaa fi Musliimaa waliin dhaabbachuuf wanti ishee gargaaru hin jiru jechuun falmu. Kana malees qeeqxonni walgahii dhuunfaa Haarisii fi gorsaan nageenyaa biyyaalessaa olaanaa ishee hirmaattota harkaan filataman waliin taasisan kanneen yeroo baay'ee eenyummaan isaanii ummataaf hin ibsamne hawaasa duulli isheen injifachuuf abdii qaba jedhu bakka bu'aa miti jechuun qeeqaniiru. Gareen akkasii fi namoonni dhuunfaa fuula hin qabne paartii Diimokiraatiif mallattoo qofa duula Haaris sanduuqa algoritimiin gorfamee irratti mallattoo kaa'uuf godheen agarsiisa. Tooftaa isheen imaammata dhiibbaa uumuu caalaa teessumaa fi meemisii irratti duula geggeessuu eegdee Laawur Albesti aktiivistiin Ameerikaa Falastiin naannoo Waashingten DC'tti akka jedhan Aljeeziraatti beeksisaa filattoonni hammeenya Gaazaa fi Libaanosii keessatti raawwatamu kan Ameerikaan deeggartu ni raggaasisu. Sababiin isaas namni Haaris harka raasaa jiru isaan fakkaachuuf yaadni jedhu maraattummaadha jetteetti. Haleellaan Israa'el Libaanos keessatti UN irratti raawwatte balaaleffannaa idil addunyaa argamsiiseera. Biyyoota dhihaa keessaa Faransaay, Xaaliyaanii fi Ispeen guyyoota lama keessatti haleellaa Israa'el yeroo lammataaf kibba Libaanos keessatti hojjettoota UN irratti raawwatteef miidhaan irra gahee balaaleffatan. Haleellaa haaraa Israa'el kaambii baqattoota Jabaliyaa kaaba Gaazaa irratti raawwatte yoo xiqqaate namoonni 20 ajjeefamaniiru. Israa'el naannoo sana goolamuun ishee guyyaa torbaffaaf itti fufee jira. Israa'el giddugala magaalattii rukuttee gamoo mana jireenyaa 2 barbadeessee yoo xiqqaate namoota 22 ajjeesuu fi 117 madeesse. Hoogganaan nagaa eegsisuu dhaabbata mootummoota gamtoomanii mana maree nageenyaatti akka himanitti humnoonni Israa'elii kibba biyyattii keessatti buufataalee UN IFIL irratti dhukaasa bananiin nageenyi nagaa eegdota Libaanos balaa keessa jira jedhan. Gaazatti haleellaa Israa'el onkololeessa bara 2023 irraa eegalee yoo xiqqaate namoonni 42,126 ajjeefamanii 98,117 madaa'aniiru. Israa'el keessatti onkololeessa 7,2023 yoo xiqqaate namoonni 1,139 ajjeefamanii namoonni 200 ol booji'amaniiru.
Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Ardii Miidiyaa Neetwoorkii oduun har'aaf qabannee kanuma nagatti.